warroottan shaamboo mataa barbaadan kuni kamaali? Kibaatii mataa. Kuni ka biqilchu. Kuni birrii dhibba. Kuni ka biqilchu. Forforillee hin dhabamsiisa. Jollee kireem zaafiraanii fuula kabaasan ture. Kireem zaafiraanillee kunillee kan dibatan ka fuula akkasii diimeessu. Ijoolleen deema barbaadan. Dammallee ka gabbinaa warri akka kiyyaa gabbachuu barbaadan. Okay, kamera. Saniifuu warri barbaadan nu dubbisaa. Taaptaabillee godhaa koppiiliitillee godhaa. Alqaraamaa Bikanyur. Okay. Alqarama Dubai keessa jira. Alqarama biyya. Naannoo dha. Okay. Kana majarra. Kunoon kamaanoo biratti beeksifachaa jirra. Alqarama jirra. Akkasii uffata faashinii jechuudha. Okay. Uffata faashinii amma bee. Dizaayinii barbaadanii, abaayaa barbaadanii, fustaana barbaadanii. Okay. Abaayaa barbaadanii waan barbaadanii bira argachuu dandeessan. Okay. Isin jaalannaa, isin kabajnaa. Family jaalalaa. Kan gabbinaatu hin jira? Kan barjaabus? Kan boortillee jirti. Baatiin kun ammoo mana talaabtu. Jabiilaa ijoollee forforii. Ani kan jedhu bara. Mataan dheeratuu fi didee. Jamjamiilaa maaligaa? Jabiilaa. Shaamboo jamjamiilaa sana nama baay'eetu lubbuu yemmee naan jedhaa kunoo hin jirti. Shaamboo jamjamiilaa tankillee feetanii. Iko? Abukaadoo hin jirti. Waan namaa dhabamu. Kunillee kan dhiiraati. Mataa farrasa. Warri dhiiraa baay'ee na gaafachaa ture okay keessaan dawwalanii. Kunoo. Warri dhiiraa warri faatuu qabdan fa'aa mataan keessan ichi deeme as deeffachuuf. Akkas. Himammaa bu'ammaa. Akkasii taappii godhaa koppiiliin godhaa. Bakki jirru eessa jira? Hajimaan Alqaraamaa. Alqaraamaa. Hajimaan Alqaraamaatti argamnaa. Bakka kamittuu fiduu fi dandina rakkoon qabu. Atillee asiin taa'e kan dhaabbatee maal godhaa taaree? Maa? Akkasii faamilii kun waan dizaayin uffata jechuun maashaallah tabaa uffata adda addaa kan okay uffata bareedaa wallahi laazim suudii kaata duraan suudii nibbiyyee maa suudii ni argin asaaneessaa jettanu dhurgaa jettanu okay kun amma isin laallaa jecha suudii ni argama kaatar kuheet akkasuma biyyoota garaagaraa ni eegamaa jecha waliigallee dubbiin tafashii saniifuu waan barbaaddan nu bira argachuu dandeessanii lokkeessi kiyya tiiktookii jala jira heloo naan jedha waliigallee maaltu jira ammaa soo hunni beeksisan warri dhageessan kottaatti nurraa fayyadamaa ishin jenna akkasii taaptaabii godhaa koppiiliingii godhaa tiiftiifillee godhaa mana kanallee fooloo godhaa nu jajjabeessa. Yo sinitol. Ke follow sa yo sinitol. Akkas yo bale samali rafaa jirtamo mugu jirtamo dubbat. Tiyadhi si tiyadhi. Me shaamboo. Rabbi tu cabsaan. Shaamboo wanti san. Walumaan danda'anii ummata kiyya gara intaanitti gaa. Beeksisa dillee ni fama. Way garsiisu. Waan fi nama jireetti gabaabsaa bira kutaati. Waa wayii isinii galee. Baay'ee dubbachuun illee hin barbaachisu. Kuno dubbati waan takka. Kuno warri shaamboo kana barbaadan. Aqlii qabu kasannii qabu. Hai beeksifadhuun jennee obbaleessa. Laa asii haasaa obboleettiiti jeqaalii. Okay dhaabbadhu kaa. Suuta jedhe kaa uummata. Ganamaa jirti yormaa jirti. Cabsaadha sanirraan. Namni beeku nama beeka. Okay dhaabbadhu shaamboo wayii namni hedduun na gaafachaa ture shaamboo kanaa inni natti agarsiisa. Dhiifama. Fakkiillee jira. Mooti yabro. Warri argin laala shuuf. Argine shaampoon hin bareedu. Banni. Shaampoon hin bareedu. Ati sin dubbisne eebanne. Lakki warra mokooma bitin jira. Ini beekame wantoonni Oromootiya. Argine. Akkasii. Kabraanis shaampoon bira hin jiru. Aduuba san hin jiru. Argisiis. Rakkoon qabu ajajamaan dhufa. Ajajamaan dhufa maali gaammas illee. Ofna argisiis. Uffata fustaana wayi wallahi serious yeroo kan jijjiiraman kuno. Mujatti illee hin bareeddi fustaan illee hin bareeddi. Aboon odii sigaa sappilis beeksifadhu jetteemi.
Maal sitti hin jirra. Bareeda. Mucattiin amma Abiyaa viidiyoon kana bareeda. Tamisiin dhugaa rabbii deengata maal nu jedhan laayif irratti biyyee fustaana jedhan okee itti agarra. Shiitii firiin torba birrii dhibba kuno. Saatu bitadha. Akkasii aboo warra immoo kana biloogii godhunurra mataan banani. Jajjabaadhu bakkaati jajjabaadhu dalagaa obboleettii biyya hin ba'a jedhe amma. Dalagaa kee irra jajjabaadhu miutii eessaan godhanii silaa daqiiqaa takkatti deebiillee deebisuu illee isin hin barbaadu ka beeku ni beeka jedhee yaada ka hubatu waa hin hubata jedhee yaada silaa isis bakka bu'ee akkana isin jechuun fedhu. Namni galu namni aqlii qabu namni sammuu qabu ka sammuu hin qabne na arrabsuu dandeettanii galatoomaa na arrabsitanii somaa gochuu hin danda'u. Garuu namoota kaawwaniif gabaabsee deebii isinii deebisuun barbaada. Namoota akka biraan na fudhattan akka gowwaatti akka maalitti isinii galee saniif atarri yaada. Akkuma wallaalummaa kiyyaatittuu an nama dhuunfaatii an nama siingiliidha an nama waa wayii bakka bu'umti nama of bakka nama of ta'ee jiraatu nama waan naa ta'uuf waan naan taane adda baasee beeku. Isin immoo warroonni fakkeessitoonni kijibdu qorqoroonni sabaa miidhamtoonni sabaa wamata akka saba kanaallee nama buusee hin beekne waan akkanaa godha. Abbootiin tola namaa oolan malee nama tola oolanii fi tola irraa argatan takka hin qaban baay'een isaanii isinii galee ummata shiimoo ummata waan beekne dhama'aatu as jala taa'ee ati gowwaa akkana jedha malee abbootiin teennaa kaleessa tola namaa oola waan gaarii namaa dalagan waan gaarii immoo ilma namaarraan arganne jecha isinii galee kuni waan haarawaa miti isin immoo gaarii ta'uudhaaf akka nama yookaaniif nama wanni taanee jirra ni taana eenyu oliyyuu nama hama nu yaade hama itti yaadi wanni jedhu hin jiru. Nama si belleessi itti belleessi seerisi hin jedhu hin jiru. Keessattuu immoo akka duudhaa kennaatitti akka duudhaa Oromootitti akka duudhaa Arsiititti hanga feene 50 namaa goona kan nutti godhu baay'ata malee ilma namaa irraa galata hin eenyu hinuma goona jecha. Kana waan ta'eef yaada dhoqqee keessan kana caaluu ka dandeettu ilma namaa waraantee arrabsitee osoo hin taane shira inni si xaxuun ati khayrii yaaddee fi isa dabarta sii galee badii inni si yaaduun ati khayrii isa yaaddeen isa dabarta malee inni si arrabsiteef gootan taatu. Eenyu arrabaan sartifikeettii ka argate hin jiru. Eenyu arrabaan ka beekamtii argate hin jiru. Eenyu nama dhiyeessee kan beekamtii ittiin argate hin jiru. Beekamtiin beekamtii caalu kan cuubeen si deemu irraa fuutee aanan kennuufi kan waan badaa si deemu irraa fuutee yaaduufi. Isinii galee. Fati salaam alaikum. Isin waan baay'ee naan jechuu dandeettanii na arrabsu waa wahii naan jechuu nama dhuunfaatti waa wahii naan jechuu dandeettanii ani immoo akka nama dhuunfaatti osoo hin taane akka nama gamtaatti osoo hin taane akka nama dhuunfaatti waan tokko of bakka bu'ee waa wahii isin jedha yoo belleessis immoo sun dogongora kooti malee dogongora uummata biraatii miti dogongora duuba kiyyaatii miti akkasii akkanaa beektan barbaada.